waaqa guddaa miti inni waaqa xiqqishuudha. Maaliif jennaan uumamni isaa uumama kaawwanirraa adda waan ta'eef yoo waaqa guutuu waaqa guddaa isa gochuu dadhabne waaqa xiqqishuu isaa hin jenne waaqa xiqqishuu. Xiqqoo sanuma kan hin hafe. Achumaan isaa waaqa xiqqishuudha. Waaqa xiqqishoo ajjeesan kanu. Baay'ee guddaa dhiisan. Wanta jedhee. Ayi waaqa xiqqishuu. Kanaaf maal inni gaafa kitaabdichi kun afaan koonee Giriikiitii fi afaan Hibruutitti barraa'u sani isa wajjinuu hayyoonni kiristaanotaa kun maal jedhan afaanuma Yesuus kana ofuma isaaniitii qoratanii bara ofuma isaaniitii dubbatanii beektoonni hayyoonni jajjabaan kun Yesuusin kun afaan kam dubbateedhaan afaan gariin isaanii afaan Araamaayikiitidha lakki jedhan. Gariin isaanii afaan Araamaayikii, gariin isaanii afaan Giriikii jedhanii afaan gara 5 fidanii san keessaa kan Yesuus dubbate wallaalaniiti ergasii filannoo lafa kaayan. Wanti isaan akka filannootti lafa kaayan maalinni afaan isaa walumaa galatti ijmaa'an wanti beekamu tokko wanti beekamu tokko hin jiru maali jedhanii wanti beekamu hin jiru kanaafuyyuu afaanuma yeroo san keessaa xiqqoo beekamaa yaa goonuu jedhan afaan yeroo sanii xiqqoo keessaa beekamu kamii jennaani afaan Araamaayikii kanaafuu Yesuus afaan Araamaayikii dubbata jennee irratti walii haa gallu jedhanii kun yoontiidha walii galtee maal jedhama sila afaan Arabaatti harkaa bade waan hayyoonni irra walii galan maal jedhaniini إجماع لفقايني اتفاقا لفقاين جتشو مالي قابتما ولتي يبنجرو جدنيف برادي بيان ارغسي كموسى اللي قراتني برسني قراتني افام ميقا كجرو قواتني ارغجراني بود كموسى اللي وانتي برو جدمي اكسي تجال سرارم هنجرو جدن afaan masaaf quddusi yeroo sanitti ittiin dhufe sun illee kanaafu shakkisiisaadhaadhanii bira lixan ka afaan Araamaayik illee shakkisiisaadhanii bira lixan kana lamaan qofa fudhannaadhanii ergasii kitaaba kana afaan kam isiniin jedhe ka Giriikii kanatti ergasii afaan kun kitaabni kun hiikame san booda Joon Keelviin illee dhufteeti Joon Keelviin namtichi afaan Ingiliffatti yeroo jalqabaatiif kitaabdicha san hiike san booda والددان جدو كريستانوتا تأرجمه سامبودا وري جرمان كون كيسايو مارتي لوثر أجمان رأي مالي فيدي كامبين توما فيدي كتاب أفان جرماني تبرر سجل كاب أفان جرماني تيجي سامبودا كتاب أفان جرماني تبرر سجل كاب سامبودا وانت كنون دي كتاب لكم قوتو ولدت ويه غرغر به كان اللي كسرسه كانس كسرسه يا دسافان أبوه sanqofaa miti sanbooda amma waa'ee jidduu Yesuusii kanarratti waa'ee abbaa waa'ee ilmaa waa'ee hafuura qulqulluu jedhamu kana inumaayyuu seenaa keessatti jechi waa'ee tiriinitii jedhamu kuni yeroo san keessatti warra san dura itti fayyadamaa ture jedhan jecha abbaa ilma hafuura qulqulluu jedhamu kana warri Masrii illee itti fayyadamaa turan Masrii durii keessatti waa'een Sillaasee kun baramaa ture. Sana booda ergasii Yesuusii kana maal gochuu qabnaadhaan akkuma kitaaba jijjiiran Yesuus illee jijjiiruu jalqaban. Yesuus haadharraa uumame haadharraa uumame erga haadharraa uumame kanaafuu ilma Maariyaam jennee waamuu irra ilma Waaqaa jennee waamuu wayyaa maaliif jennaan Maariyaam haadha manaa abbaa manaa hin qabdu Yesuus እግዚአብሔር ልጅ ተው ቀባ የአምላክ ልጅ ተው ቀበደኒ ፊደኒ ኤርገሲ ፈላሰማን ዱፈኒ ለፈካያኒት ኢሰከና ቶፍታ ሰዲዮ ፈየደምነ መለ ኢየሱስ ይዋቀ ጎቹ እንደንደን ነው ከንጀ irratti walii galan paappaasonni sanuu nama 300 olii jedha seenaa keessatti san booda Niiqiyaa gubaayee wanti jedhamu immoo baay'ee beekamaadha seenaa kiristaanaa keessatti Niiqiyaa gubaayeen wanti mirkaneesse maal inni Sillaasee mirkaneesse jalqaba jaarraa tokkoffaatti bataskaanni seera maleetti turte seera hin qabdu jalqaba jaarraa tokkoffaatu jedha seeruma waan jedhamu tasumaayyuu hin qabduudha warri kaan waaqa lama waaqessaadhaan jaarraa tokkoffaa keessa waaqa lama waaqessaa osoo akkasitti waaqa lama waaqessu gara waaqa 12 waaqessutti ol lixan jedha ol guddisan jedha waaqa baay'ee godhatanii jedhe jidduma kana keessatti sana booda waa'ee kana irratti calalliin jalqabee bara 325 irratti
والأبي جماعة كا والأبني غرغر بهني إنما هو سينا غري كيست وامبرا جدايو إرجاسي يسوس يكون المواقعات جدانيت تمن سيرة تمتني بر أكما بوتين غدا سيرة تمتوكان سيرة تمتني بر لب سديد تبيشان يسوس إن كانت تريسون قبنو وهي تدبلو قبنا دن سنبود وانتي سن تعويل قوتشو جل قبمال سيتن جتشا وكلمته القاه كلمة جتشا وردي وكنسا قال جدو كنا مال قوتشو جل قبني فلاسمة كيس جلتو جل قبن وكلمته القاها إلى مريم جريم ربين جتشا تهجدو كغر مريم ربي دربين إسا سن أما مال قدني إسا سن ججيراني فدنيت منفس قدوس يدنين يوكان هولي سبريت سدفا الرت برد بسديف سديت تبي أفر برد بسديف سديت تبي شن سينان أكاسي لفكا جارة أفرفا كيسة تمر الرتي سلاسي رقاسي فمي سلاسي غاف رقاسي كوني جيتش سلاسي جدو جيتش أفال لاتيني إرادو في أما يسوس لاتيني بيكا جناني بيكو يسوس أما محل الشاهدين كي يمالي جناني يسوس لاتيني فبيكا جنان لاتيني فم بيكو ترينيتي مال الرادو في جنان جيتش أفال لاتيني ترينيتاس يدم الرادو في جيتش أفال لاتيني مال جدم الرادو في ترينيتاس هيك ديسامو زاسري اور نمبر سري جيتشو سدي وكان سدانومات دو في لال سدي وكان سدانومان هندو في أما جيتش لاتيني مزا قدوسي لاتيني مبيكو جيتش لاتيني أفال لاتيني موسى مبيكو يسوس مبيكو جيتش لاتيني الرادو في سلاسين الرقاسي فمي سامبود سلاسين إسادو في دني كريستيانون هيوني لتاكم قراتني جيتش سلاسي دم موسى قدوسي كيس الله إنجرو سلاسين هو إسادو في دني سلاسي بربادني سلاسي وانتي جدم موسى قدوسي كيس وان إنجرب كنافو كجيبا فدتامو إنكابو فلاسما دني لفكايا أكاسم مال تيجنا فلاسما تيجتشو جيتش سلاسي دو موسى قدوسي كيس أكاسم إنجرو هيكا مزاف جرا كنتي مجاف كلو كنتي تفسير أكجدمو سان كيس الله إنجرو مال تي أشبوته ميلا بكروارة تي إن دبامه مزا قدوسين إمبيكو مالته كناف فلاسمة مجافة كيستي سينه كناف أكاسي تدبين بكخنا دفته ولو ما قالتي مدادوري الرجال ممكن الرتي أسادي كوسي أسي الرابو برباد يسوس نسجدا كجرو سجدو إسا مالي إنما نقافة تيسو مالي في أكما إرجمه أكما مسلمة سجدات وري سوما توري بيلاء توري ركعات توري دررما توري دررا إرجع كيسا إنما يو أديسات السجود بويتي يا واقعد توفو دي بينا كنا نرى كاسي ديني سجود بوي كتابني واي كنا يرويبسو وانجيل ماتيوس بوكونا دي دمي جالا كو صدومي سجل الرتي أديسا كنا قوم بفمي واقع توكوشا كذا تيران كريستيانون اللي يسوع واقع ساتي قوم بفمي جرا نولي أكاسي قوم بفمو قبنا جدان وري أرثوذكسي كنا فو بتسكان برا يورو ركان هين قوم بفمن سجود أبو أنا كوان سجود أبو تيجو قوم بفمو جتشون سجود أبو جتشو إس سجود أبو أنجتشو يسوع أكيسا جران جتشو يسوع واقف سجود أبو إسانو إنه سجود أبو as deebanii waaqa yesuusii waaqayyo sujuuda bu'aniif deebanii yesuusii waaqayyo yoo sujuuda bu'an maaltu argame jennaani gantummaatu argame khiyaana inni jedhamu maaliif jennaan waaqa san ganan jechuu yesuusii waaqaaf sujuuda bu'e san gananiit isa waaqaaf sujuuda bu'e san waaqa jedhan inni immoo inumaayyuu gaara gubbarratti faa ol bahee waaqa kadhataa bulee jedha yesuus halkan gaara gubbarra ol bahee maal dalagaa ture waaqa tokkocha gaara gubbarra ol bahee maal dalagaa ture waaqa kadhataa bulee jedha qabxiiwwan macaafa irraa yeroo kaafne wangeela Luqaas kitaabuma jaraati boqonnaa jaalakkoofsa 12 irratti maal jedha Yesuus gara gaaratti ol bahee jedha maaliif gaaratti ol bahee jennaan waaqa kadhachuuf gaaratti ol bahee kophaa bahee jechuu bara achumaanuu nabi Muhammad maaliif gaara gubbaa gaara Hiraa seena woo jettan Yesuus maaliif gaara gubbaatti ol bahee achiin kana hubachuu qabdan jechuu maaliif ol bahee kadhannaaf ol bahee nabi Muhammad illeen akkasuma rabbi kadhachuuf waaqessuudhaaf achitti ol bahanii beeki Luqaas wangeela Luqaas boqonnaa jaalakkoofsa 12 irratti gara gaaratti ol bahee achitti halkan guutuu waaqayyoon kadhachaa bule sanuu halkan guutuu jedha bar halkan guutuu waaqayyooma kana kadhachaa bulee jedha kana kan jedhe Luqaas kanaafuu Yesuus waaqayyoof kadhachaa bule waaqayyoon hin kadhatu waaqayyoon kadhataare ennaan kiristaanonni lakki hin kadhatu jedhan isii kana achumatti
Wangeela Maatiyos 14:23 irratti illee dubbii kanatu dubbatame. Maatiyos 26:36 hanga 44 irratti illee dubbii kanatu iyyuu dubbatame. Qabxii baay'ee isin kaasuuf duraanuu nu bira jira. Ragaadhaan kaafamee isin jechuudha. Wangeela Maarqos boqonnaa 1:35 irrattis, Wangeela Maarqos boqonnaa 14:35 irrattis, Wangeela Maarqos boqonnaa 6:46 irratti illee Yesuus Waaqayyoof sujuuduun isaa dubbatamee jira. Wangeela Luqaas boqonnaa 5:16 irrattis, Wangeela Luqaas boqonnaa 6:12 irrattis, Wangeela Luqaas boqonnaa 9:16 irrattis, Wangeela Luqaas boqonnaa 11:1, Wangeela Luqaas boqonnaa 18:1, Wangeela Luqaas boqonnaa 22:41 irratti Iyyasuus Waaqayyo qofaaf sujuuda bu'ee jedha. Kanaafuu nutis muslimtoonni Iyyasuusii fi akkuma Iyyasuus Waaqayyoof sujuuda bu'e san nutillee Waaqayyoof sujuuda buunaa. Waakhiru da'waanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kanaafuu Iyyasuus Waaqa osoo hin taane namni Waaqa ta'uu hin danda'u. Nama Waaqa jechuun በሲዳምኛ ቋንቋ ሾልኞ ይባላል። ሾልኞodhaan qaanyii jechuun AB ማለት ነው. Kanaaf akkasitti Iyyasuus nama malee Waaqaa miti. Gabricha Rabbiiti malee Waaqaa miti. Ergama Rabbiiti malee Waaqaa miti. Nama malee Waaqaa miti. Masaa Quddusiin kana nu mirkaneessee jira. Kanaaf dubbiin macaafaa akkana kanaan alaa wanti biraa hin jiru bittu biti diddulixii jedhedhaan asuma isinirraa dhaaba. Ustaaz Abu Muwaaz itti deebi'a. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jazaakumullah Ustaaz. Gaaffii xiqqoo isinirraa qaba. Gaafachuu hin danda'a? Waa'ee Matsaaf Quddusiirraa. Yaayyee. Keessa deebii lakkoofsa 18 sanaa fi Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 25 irra jiru. Innaa kiristaanonni nabiyyicha ni jirri jedhan sun eenyuun jedhani? Macaafarra kan jiru nabiyyicha raajicha jedha. Ati raajichaa ree jedhanii ni jennaan Yohaannisiin lakki raajichas miti. Eliyaasii ree jennaan Eliyaasis miti. Kiristoosii ree jennaan Kiristoosis miti jedha. Kanaafuu raajicha inni jedhamee jarri Yihuudootaa eegaa turan sun eenyudha? Kiristaanonni eenyuun jedhu raajicha sana? Ayyee baay'ee gaariidha. Mata dureen silaa kanaa miti waan gaaffii kana gaafatteef siifin deebisee gara namoota birootti deebisa. Gaaffiin obboleettiitti na gaafatte Wangeela Yohaannis yeroo baay'ee gaaffii natti ta'a yaanni kiristaanonni raajichi kun eenyu jedhanii fudhatu. Siifin deebisa sirriitti ragaadhaaf mirkaneessee sanu. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko. Ani musliima garuu. Hin beekeera sirriitti beekeera. Asumaan jaraaf barnoota akka ta'uufi. Naagala sirriitti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 19 hanga 23 irra kan jiru gaafatte. Achirra kan jiru Yahudoota irraa gara Yesuus Kiristoos gara Yohaannisitti dhufaniiti ati Kiristoosiis abdachiifame jedhanii gaafatan. Inni immoo deebisee lakki ani isaa miti jedheen. Ati Iliyaasii ree jedhanii gaafatan. Lakki ani Iliyaasis miti jedheen. Ati nabiyyichaare ati raajichaare jennaanin lakki ani raajichaa miti jedhan. Raajichi sun eenyuun? Raajichi kun kaas keessa dubbate sun eenyuun? Iyyasuusii jennaan miti jedhe, Iliyaasii jennaan miti jedhe, ati nabiyyichaare jedhe. Nabiyyichi kun nabiyyicha abdachiifamaa jechuu. Sadaffaa irratti dhufe. Nabiyyichaare jennaan lakki ani nabiyyichaallee miti jedheen. Nabiyyichaa miti. Nabiyyichi kun eenyuun? Asitti gaaffiin kiristaanonni gaafatamaniillee miliksuufillee yaalanii deebii isaa irratti walii galan. Asirratti beektonni gurguddaan an wajjin morme keessatti inni kun eenyu jedhee gaafadhe jennaan gariin isaanii Iyyasuusii jedhan. Iyyasuusii gaafa jedhan ammoo kitaaba waadaa moofaa keessatti dubbatame isa wajjin wal morma. Diidaatillee dhimma kana baay'inaan irraa haasa'ee jira rahmatullaahi alayhi. Inni kun nabiyyichi asitti dubbatame suni ante nabiyyuune ati nabiyyicha ati nabiyyiidha ati raajicha jedhamee gaafatamee lakki ka inni jedhe san waa'ee raajichaa kana eertuu macaafa keessatti Yesuus dubbate jira moo hin jiru jennee qoran nama. Nabiyyichi ho'ii jiraachuun isaa ifoomee jira. Muusaan akkuma waa'ee dhufaatii nabi Muhammad dubbate Yesuus illee waa'ee dhufaatii nabiyyii keenyaa dubbatee jira. Nabiyyichi achi keessatti dubbatame sun nabiyyii biraati miti. Nabiyyichi sun eenyu jennaanin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeroon sun yeroon dubbatame yeroo Iyyasuus ergame keessatti. Yeroo Iyyasuus jedhamu ergame keessatti gaafatame. Silaati nabiyyichaa jedhamee hin gaafatamaare Iyyasuus. Yeroo isaa keessatti ati nabiyyichaa jedhamee hin gaafatamaare hin gaafatamu. Nama birootu gaafatame jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 12 14 yoo ilaalle akkana jedha. Israa'el dhagayaa. Sila ammaa tana wantan isinitti himu hedduun qaba ture. Isin garuu ammatti narraa baachuu hin dandeessan. Yarbata waan dhufaaf jirus isinitti hima dubbii kiyya keessa illee fuudhee waan isinitti himuuf anaaf ammoo dhugaa bahaa jedhe. Anaaf dhugaa bahaa jedhe. Iyyasuusiif dhugaa akka bahu Yesuus himaa jira. Ulaagaan immoo hafuurichi dhugaa kun dhufuudha. Kiraayiteriiyaan inni jalqabaa Iyyasuus deemuudha. Deemuu jechuun achi biyya san gadhiisuu jechuudha. Gadhiisuu jechuun immoo biyya biraa dhaquu osoo hin taane Yahudoonni ajjeesuuf isa barbaadanii jennaan Waaqayyoon kadhatee kadhaan isaallee qeebalamee ajjeesuudhaaf dhaqanii mana isaatti ergasii rabbiin Gaabri'eelin itti ergees gara samiitti ol isa fuudhe. Barra fa'ahu Allahu ilayhi wa kaana Allahu aziizan hakiima. Rabbi gara isaatti ol isa fuudhee jedha. Akkuma sana Yesuus Kiristoos gara samiitti ol fuudhame. Gara samiitti inni ol fuudhamee jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammadiin erge. Ulaagaan inni ergamu kan Yesuus dubbate Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 7 irratti yoo ani adeeme isiniif wayyaa yoo ani adeemuu baadhe inni isiniif dubbatu gara keessaniin dhufu jedhe. Ulaagaan nabiyyichi amma Yohaannis 21 jalatti dubbatame sun ulaagaan sun maal inni Iyyasuus Kiristoos deemudha. Iyyasuus Kiristoos akkuma san ammoo ni deeme. Deemee jennaan waggaa 500 booda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammad erge. Mee Qur'aana yeroo xiinxalline waya'tii min ba'di ismuhu Ahmad. Ergamaa booda kiyyaan dhufu isa maqaan isaa Ahmad jedhamuun isin gammachiisuudhaaf dhufe jedhe. Iyyasuus Israa'elitti dubbate. Akkuma sana waa'een sanii achi keessatti akkuma dubbatametti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma san bara 500 fi jaarraa 500 booda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammad akkuma sana erge jechuudha. Nabi Muhammad ni ergaman. Qur'aanni ni buufame. Summaalin asitti ishaaraa wa bishaaraa. هذه إشارة وبشارة في كتاب المقدس. واي مالي الرت واي دفاتي نبي محمد الرت اسكيست ايرمو اساتي اسكيست لبتم اجيني يسوس اسرائيلو تتدبته اكو سن اني ود اباتنا ود اباتاچو اني غر اباكي يا فباكي سني غر واقيو كي يا واقيو كي سني تولنم باجل يوحنس بكبرا كي ستمو مال جدا اني نينديما بكان دك دفو هندن دتني جده هيمه بكان دكو انو يدفو هندن داو deebi'ee illee dhufaa jedhe. Deebi'ee dhufuun immoo akhiru zamaan. Kan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhufaatii isaa dubbatan san. Asitti erga akkasitti dubbatame Tawraatii fi Injiilii dhugaa keessatti maqaan Nabi Muhammad jedhee jira. Kitaaba Masaaf Quddusii amma jedhamu kana keessa maal jedhamee jira jennaan qulqulluu jedha. Qulqulluu jedhamee jira. Ammallee hafuura dhugaa jedhamee jira. Hafuura qulqulluu yookaan Holy Spirit jedhamee jira. Parakletas jedhamee jira afaan Hibruutti jechuudha. Afaan Parakletas jedhamee jira afaan Arabaa keessatti. Maqaadhaan kan dur jiru sun maqaan asirraa jijjiiramee ammallee hafuura dhugaa jedhamee jira. Hafuurri dhugaan Iyyasuus as keessatti hin dhufa jedhee dubbate sun eenyudha? Kanaafuu ante nabiyyuun ati nabiyyichaa kan jedhame kan macaafa keessatti Yohaannis keessatti Yohaannis waa'ee isaa barreesse kana. Ati nabiyyichaa jennaaniin lakkii miti jedhe nabiyyichi Iyyasuus hin dhufa jedhee achitti Israa'eloota barsiisee ture sun eenyuun jennaan Nabi Muhammad. Kanaafuu nabiyyichi kun eenyuun fakkaata? Eenyuun fakkaata? Gariin kiristaanotaa maal jedhani? Iyyasuus nabiyyichi kun gaafa jedhani qormaata Baaybiliin dabarsuu didee hin kuffise. Nabiyyichi Muusaa fakkaatu jidduu ummata isaanii keessaa isaaniif ni kaasa jedhee seera uumamaa seera keessa deebii keessatti 18 hanga 19 jalatti dubbatame. Nabiyyi Muusaa fakkaatu jidduu keessanii isaaniif obboloota isaanii keessaa ni kaasa. Dubbii kiyyas fuudhee afaan isaa keessa kaaya yookaan arraba isaatirra kaayaa jedha. Arraba isaatirra kaaya. Ammallee waan ani isaa fi waan isa ajaja hundaayyuu ni raawwataa jedha. Waan isaaf abboomi. Akkasuma ammoo ammallee maqaa gooftaatiin dubbata jedha. Maqaa gooftaatiin malee hin dubbatu jedha. Nabiyyi Muusaa fakkaatu sun eenyunni kiristaanonni yoo Iyyasuus jedhan Iyyasuus ulaagaa ittiin Muusaa hin fakkaanne baay'ee qaba. Tokko Iyyasuus haadha qofarraa uumame Muusaan ammoo haadha fabbaallee qaba. Kanaafuu asitti qormaata dabruu hin danda'u. Muusaan wal'aansoo gurguddaa hedduu geggeessee jira. Kanaafuu gaafa wal'aansoo gurguddaa geggeessee jedhu Fir'aawnaa wajjin asitti Muusaan Yesuus Muusaa fakkaachuu hin danda'u. Asitti maal ta'e qormaata kuffisan jechuudha.
nabiyyichi Muusaa fakkaatu kun kan afaan waan maqaa rabbiitiin dubbatu nabi Muhammad maal jedhee dubbata seetan bismillahir rahmanir rahim qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim jedhee maqaa nutiin dubbata jennaan maqaa gooftaatiin dubbata maqaa gooftaatiin ka dubbatu kan Muusaa fakkaatu kun nabiyyi biraa osoo hin taane nabi Muhammad maaliif jennaan nabi Muhammad haadha abbaa qaban amma nabiyyichi Muusaa fakkaatu kun eenyuun niree haadha abbaa qabaachuudhaan Muusaan nabi Muhammad Muusaa fakkaata Iyyaasuus Kiristoos haadha qofa qabaachuu haadha qofa waan qabuuf kana Muusaa ta'uu fakkaachuu nabiyyi Muusaa fakkaachuu hin danda'u kanaaf asitti maal ta'e asitti qormaata kufee jira qormaata dabruu hin dandeenye jechuudha nabiyyichi asii Muusaa fakkaate eenyuun ni jennaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ammallee jarri lammeenu Muusaa illee akhiramee jira nageenya rabbii isarratti haa jiraatu nabiyyiin keenya illee sallallahu alaihi wasallam akhiramanii jiran Iyyaasuus immoo hin akhiramne ganaa fuulduratti du'uudhaaf ta'a ganaa insha Allah wallahi ganaa du'uuf ta'a akkuma nuti duunutti du'a inni illee jechuudha yamuutu bi'iznillah wassalaamu alayya yooma wulidtu wa yooma amuutu wa yooma ub'athu hayya akkas jedhee dubbate la akkas jedhee dubbate ganaa du'uudhaaf ta'a jechuudha kanaaf nabiyyichi Muusaa fakkaatu kun eenyuun ni jennaan nabi Muhammad nagaa fi rahmanni rabbi isaan irratti haa jiraatu gaaffii obboleettiin ta'e nagaafatteef deebii kenneen jira alhamdulillah